ثم سلامه على يا رسول الله. Laalu cinqa takkaa waan dubartii wayta ulfa garaa qabdu rakkattu takkaa gaafa ulfa Muhammadiin garaa qabu rakkadhe beeku jette Aaminaa bintu Wahb. Hattaa gaafa rasuula Rabbii dhalu, gaafa Nabi Muhammadiin dhalu jette, gaafa isaan garaa kiyya keessaa bahan qaama kiyya kanarraa nuuratu baha jette. Nuurri bahee narraa naannoo asirraa qabee haga qusuura Shaami, Shaamiin kana guutuu ibse. Osoo Muhammad Makka jiru nuurri rasuula Rabbii wajjin bahe. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhaloonni Saniif isaanii isinii guuta jira kenna. Ifaa jennaan yaadadhe, ifaa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoo Sayyidina Suleymaan alayhi salaatu wassalaam bubbee ganamaa fi galgala deemte akkasitti barartu ka Rabbiin isaa kennu taate jedhan. Sayyidina Muhammad gaafa inni dhalatu osoo inni aalama kanarra hin deemin qilleensi isaa, ifaan isaa Kisraa fi Shaamin cabse jedhaniidha. Allahu akbar, Allahu akbar. Hatta warri Kisraa fi Shaamii fi warri Qeysar, warri akka jaziiraa har'a yeroo har'aatti Raashiyaa, waan akka Chaayinaa, Jaappaan, Ameerikaatti beekamu yeroo sanitti jechuudha jarri sun. Muhammad dhalatu waan isaan beekaniin ibiddi jarri waggaa kumaatama bobeeffatanii gabbaraa turan, warri majuusaa, gaafa rasuulli Rabbii Makka dhalatan, ganama isaan dhalatan sanitti ibiddi dhaabee jedhan biyya Shaami. Ibiddi jarri waggaa dheeraa hatta rasuulli Rabbii dhalatu alaamaa isaa jedhan. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. أنظف طفل في الدنيا, wayta ijoollummaa takka gororeen beeku jedhan, wayta cirafullee gororri afaaniin bahu jedhan, ijji isaan cooma'u jedhan. Nabi Muhammad yeroo rafee ribaa ka'u ijji isaa kun waan kuulate fakkaate jedhan. Wayta ijoollummaatu waan ijoolleerraa argamu takka isarraa argameen beeku jedhan. Ijoolleen of jala fincoofti, waan gargaraatu irraa argama, garuu rasuula Rabbii hatta ijoollummaa isaanii keessatti نظفه الله, Rabbi isa qulqulleesse, Rabbi isa xahaarse, Rabbi isa dhiqe. أدبني ربي فأحسن تأديبي, hadiisa keessatti akkuma Rabbiin na adabee na tolchee, akkatti an tolullee ofii isaati tolchee na kaahedha. Rasuulli Rabbii ofumaa na uummatee, na kalaqatee, ofumaa na tolfatee jedha rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam gadaa aamaltiin gaafa Abrahaan salphinaan caphee dhaqeetiin laalee biyya Makkaa keessa bakka inni seenee qurxuu gaafa kaane simbirreen طيرا أبابيل Rabbiin waan akka waraana diroonii itti gadi dhiisee caccabsee achi bulleesse. Hattaa ulamaa'ni maal jedhan? Gadaa rasuulli Rabbii keessa ergamuu dhalatuu deeman san keessa aduwwii fokkataa san Rabbi cabsuunuu Nabi Muhammad nama aduwwiin isaa jala cabu jechuu akeeka jedhan gana. Aduwwiin isa gadaa isaa keessa, gadaa inni dhalachuu deemu san keessa irra fokkataa aduwwii Abrahaa. Abrahaa jechuun Habashaadha. Waggaa 70 Yamanii bulchee. Yamanii bulchaa ture waggaa 70. Beeyti achitti ijaarratee asii beeyti tana diiga jedhee dhufe. Yamanitti beeyti ijaarrate. Beeyti tana diigadhee dhufe. Namticha biyya Arabaa keessa ta'e tokkotu beeyti isaa san keessa seenee achi keessatti fincaahe. Sababa san aarii san kafalladha jedhee beeyti diiguu dhufe. Gaafa san achitti Rabbi isa cabse. Nabi Muhammaddu dhalatuu deema. Yeroo isaan dhalatuu deeman san raajii taatee addunyaa kana gubbatti argame keessaa jinniin duraan gara samaawaataa ol bahanii odeeffannoo samiirraa fudhatu ture. Nabi Muhammadiin dura jinniiwwan kun ol yaa'anii, garuu yeroo rasuulli Rabbi ergamuuf deeman san, isaan dhalatuu deeman sun, wanti sun liccite guutumatti. Malaa'ikaan ramadamanii warra odeeffannoo malaa'ikaan samawaatas, malaa'ikaan duumessuma xayyaarri wayita bararu gubbatti ol bahu kana gubbaa tataa'u malaa'ikaan, akkuma rasuulli Rabbi jedhan إن الملائكة ينزلون على العنان وهو السحاب jedhe rasuulli hadiisa sahiha keessatti. Malaa'ikoonni duumessa irratti gadi harca'anii duumessa gubbaa tataa'u jedhe rasuulli. Samii miti, samii guddittii سقفا مرفوع sanii miti. Samii gubbaallee ni taa'u malaa'ikaan, lafarrallee ni taa'u, bahra gubbaallee malaa'ikaan ni taa'u. Malaa'ikaan masjida keessa, malaa'ikaa masjidatti ramadamte jira, malaa'ikaa roobatti ramadamte jira, malaa'ikaan baay'ee. Garuu malaa'ikoonni hedduun duumessa gubbaa tataa'u jedhe rasuulli Rabbi. عليك صلاة الله ثم سلامه على يا رسول الله. Waan Rabbi barana murteessi dachee kanarratti ta'uu deemu, ebaluu ebaluu san ta'uu deema, ebaluu ebaluu du'uu deema, ebaluu ebaluu akkas ta'uu deemaa, kana malaa'ikonni kana haasawan jedhe. Jinniin immoo kan ol baatee dhageeffattee nama falfalaan lafarraa waaraa gutti himti jedhe Nabi Muhammad. Garuu taateen suni yeroma rasuulli Rabbi dhalatu deeman dachee tanarraa cite. Dhaloonni isaatu sharrii meeqa osoo ergamuu hin deemin dhalootu dhalatu isaa qofaan sharrii meeqa ardii tanarraa citte. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo dargaggummaa isaanii keessallee takkaa dogongorri, hanqinni, mucucni tokko mudatee hin beeku. Takkaa jechi fokkattuun, gochi fokkattuun Nabi Muhammad irraa argamee hin beeku. Yeroo Qureeshi farshoo dhuytu Nabi Muhammad gaara gubbaa kophaa isaa mana Khadiijaa bintu Kuwaylid, Khadiijat al-Kubra irraa kiiloomeetirii 12 fagaatee bassoo fi bishaan isaa qicatee Cancanaa fi dhoqqee Qureeshii olii gadi ooftu ta aqiidaa keessaa baatee namummaa keessaa baate san baqachuuf gaara guddicha san bar ol bahuun duyda si kutu gaara hagas gahu san. Garuu yeroo san dargaggeessaa Nabi Muhammad gaara san bahe achi gubbaa ta'a nagaaf rahmanni Rabbi isarra haa jiraatu. Rabbiin eegi ganamarraa jalqabe li'annahu a'addahu li'amrin aziim dubbii guddoof isa qopheessuu deema Rabbi. Dubbii takka addunyaa tana gubbatti argamteen beeyne isa qopheessuu deema Rabbi. Ambiyoota jajjaboo ka akka Ibraahimii fi Muusaa fi nabiyyoota nabiyallaahi Aadam irraa qabee nabiyyoota akka nabiyallaahi Iisaa ergamoota ciccimaa san isaan goolabuu deema. Alaamaa qiyaamarraa isa godhuu deema Nabi Muhammadiin ergamuu isaa qofa. Kanaaf fitnaa isaa ganamarraa isa eege Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nabi Muhammad yoo qaama isaanii taarikni himu nama akkaan bareedu, hatta Rasuuli Rabbii ana sayyidu waladi Aadam jedhan. Sayyidu waladi Aadam jechuun ay fi kulli shay'in jechuudha jedhan ulamaan. Kuma hunda keessatti sayyida. Fil jamaali wal kamaali wal khuluqi wal ilmi bareedumaan Nabiyallah Yuusufi ol bareedan Rasuuli Rabbi. حتى مررت بيوسف عليه السلام في السماء الرابعة، في السماء الخامسة الرابعة، samii afraffaa keessatti نبي الله يوسف wal agarre الرسول قاف samii ba'an. فإذا هو قد أوتي شطر الحسن qixxee bareedumaa kenname jedhan. Ulamaa'ni maal jedhan? Irra hedduun ulamaa'a jumhuurri irra aktharri irra hedduun ulamaa'a bareedumni Yuusuf qixxee kenname sun bareeduma Nabi Muhammad irraa qixxee kenname jechuudha jedhu. لأنه سيد ولد آدم. حديث كان فكر حديث كان تنقل أنا سيد ولد آدم jechuun في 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 في, أي في كل شيء، في أي شيء، علميدhaan beekumsaan bareedumaan waa hundaan sayyida Nabi Muhammad hatta Yuusufiin caala bareeda. Qaama isaa ulamaa'ni wayita dubbatu, namni seenaa keessatti sirnaan qaama Nabi Muhammad sirnaan irraa dubbatee hime nama lama, sirnaan seeraa gadi qabee irraa haasawe nama lama. Takka intala beekamtuuf ta gaafa hijiraa osoo deeman waadii Qadiid guyyaa sadaffaa mana Ummu Macbad yookiin Abu Macbad goran san, Ummu Macbaddu seenaa isii qaama isaanii guutuu quba isaanii kophatti himtee, nyaara isaanii kophatti himtee, aggaara isaanii kophatti himtee, funyaan kophatti irraa haasoftee, hidhii kophatti irraa haasoftee, areeda kophatti irraa, waan hunda qaama isaanii guutuu irraa haasofte gaafa san. Nabi Muhammad ليس بالطويل البائن ولا بالقصير, gabaaba afhaj gabaabaa gadi citaa sanillee miti, dheeraa ol fagaataa sanillee miti, giddu galeessa namaati. Nama kamuu yoo bira gahan ni caalu jedhan. Mu'jizaadha kunillee صلوات ربي وسلامه عليه. Ammoo ceekuu kana ni bal'atan. Ceekuun isaanii kun bal'aadha, mormi isaanii kun dheeraadha, afaan isaaniillee ni bal'ata, ilkaan isaaniillee wal qixxaawaadha. Wal qixxaawaa keessatti immoo qulqullinni isaa, addeenni isaa, yeroo isaan seeqatan waan achi keessaa baatiriin ifaan ifaa jiru fakkaata صلوات ربي وسلامه عليه. Maddiin isaanii kun furdaadha. Fuulli isaanii gadi qajeelaa. حتى أني رأيته صلوات ربي وسلامه عليه في المنام, manaama keessattuu akka argetti ani manaama keessatti yeroo hedduu rasuula Rabbii arge. Yeroo argu akkuma amma kitaabni wasafaa jiru kanatti arge fuula isaanii. Fuulli isaanii akkuma kitaabni من رآني في المنام فقد رآني, namni manaama na arge dhuguma na arge. فإن الشيطان لا يتمثل بي, shayxaanni suuraa kiyyaan fakkaatee bocamee dhufuu hin danda'u Nabi Muhammad jedhe. Fuulli isaanii gabbataadha. Nyaarri isaanii walitti baya xiqqoo. Jidduu kana rifeensa jira akkuma amma argaa jirtan kiyya kana jechuudha tarii isaanitti. Maashaallah. Jidduu kanaa walitti baya rifeensi rasuula. Akkasitti wasafe ulamaani. Funyaan isaanii alif funyaan qajeelaadha. Iji isaanii gurguddaadha. Nyaara kanallee gurguddaa. Iji isaanii immoo waan kuulatan fakkaatan jedha rasuulli Rabbii. Rifeensi areeda isaanii yabbuudha. Garuu baay'ee dheeraa miti. Yabbuudha jechuun akkana bal'ata. Malee akkana gadi hin dheeratu hedduu. Yeroo isaan achi garagalanii haasawan yoo sagalee isaanii dhagahuu dhabdallee akka isaan haasawaa jiran wanni ati beektuun areeda kana socho'a jedhan Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Fageenya irraa laaltadhan areeda isaanii ka akkana socho'u kan. Ammoo garaa isaaniitii fi qomti isaanii wal qixa. Nabi Muhammad borcii hin qaban. Borciin aybii miti, uumaa Rabbiiti. Garuu rasuulli Rabbi borcii hin qabani صلوات ربي وسلامه عليه. Dugdi isaaniillee diriiraadha. Akkana gad jedhaniin deeman rasuulli wayita deeman dugdi isaanii akkanatti qajeelee deema rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام. Miilli isaanii guutuun foon jajjaba qaban jedhan. Yoo akkana foon isaanii qabatan foon isaanii akka nama ispoortii dalageeti rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام hin jiidhu. Akka nama ispoortii dalagee wal foon isaanii kun wal yaabbataa fi wal qabataadha jedha. Ulama akkanatti wasaaf Ali ibn Abi Xaalib fa'atu akkana lafa kaa'e. Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام yeroo deeman Akka waan ka'annamaa yatakaffa, akka waan nama gadi bu'aa jiru, akka waan bishaan gaararraa gad jigutti bareeda jedhan deemsi isaanii. Kana fakkaata Rasuulli Rabbii jismiin isaanii assalawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Gabaabinaan Rasuulli Rabbii waggaa 63 jiraatanii, waggaa 63 fi bulii wahii muraasa wahii jiraatanii duniyaarraa deemanii, lola 28 waan ta'u gaggeessanii, lola kana keessatti lola garii keessatti ilkaan irraa cabee, kan lola Uhud keessatti bakka garitti miidhamanii, miilli isaaniillee miidhamee, akkasuma fuulli isaaniillee gadi muramee jira. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam jaartii sagal irraa du'anii, ta isaan kadhatanii fuudhaaf eegani kadhatan gara dubartii 18 jala, ta isaan kadhatuudhaaf niyyatanii garii afaaniin dubbatan. Waliigalatti Ibnu Hajarii fi Ibnu Kathiir fil bidaayati wan nihaaya keessa wayita dubbatu, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubartoota 28 ka isaan fuudhuudhaaf dubbatanii. Hatta aalimni guddaan beekamaan Ibnu Hajar kitaaba isaa keessatti wayita dubbatu, dubartii takka Sanaa bintu Hasnaa jedhanii Rasuulli kadhaaf fuudhanii, kadhatuudhaaf fuudhuudhaaf kadhatanii, Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam gammachurraa duute jedhan. Famaatat farha, gammachurraa duute jedhanii, Rasuula Rabbi na kadhate jettee gammachurraa duute jedhanii. Kanaaf Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam bal'ifnee taarika isaanii, hatta jismiin isaanii kophatti, fuula isaanii kana qofarraa osoo dubbattee muhaadaraa takka fudhata. Jismiin isaanii guututti muhaadaraa takka fudhata. Kana guutuu dubbannee keessaa ba'uudhaaf osoo hin taane, gara sagantaa keenya gara xumuraatti achi deemnee sagantaa keenya goolabnaa. Sagantaan keenya akka guyyaa har'aa mu'jizaa isaanii keessaa, dandeettii Rabbi isaanii kenne keessaa. Mu'jizaa jechuun akkuma ulamaa'ni wayita lafa kaa'an, waan nabiyyicha san min kawaariqil aadaati. Mu'jizaa jechuun kawaariqul aadaati, akka isxilaaha sharciititti waan aadatti hin ta'ama jedhamee namni hin yaadne. Waan taatee nama sammuu namaa keessa wanni kun ni ta'a jedhee namni hin yaannetu yeroon harka nabiyyicha sanirraan argamu mu'jizaa jedhama. عليك صلاة الله ثم